Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashamar nikir tu bagi altun biyakeen nabduayo nirhudun fiqasum ummat keenna tarakatele rabbi rakusin kisa isana wasu litam sabab nini isana madaka tamani jani why biyat Malta, Harara Makarin, Yoko.
so borulle itti deebi'e maal siin jedha itti dhiisfaa siin jedha sababni inni karaa raasaa jireenya keenya keessatti wantoonni nuti lafa waan akka jireenya keenya keessatti wantoonni waan hin taane yookiin immoo karaa irratti nu wantis karaa irraa hin mu'isu ajaja sammuu ofiitii hin deemu abada karaa galmaa lakin immoo namni jechoota namaatiin deeman namni adeemsa namaatiin deemu namni sammuu namaatiin deemu homarra maal ta'a deemu kararraa deemaa qaxxataa karaa isaa sanirra hin deemu maal ta'a jireenya isaas abbaa akka nama deemu kanaaf immoo rabbi nama akkasumas lafa kararraa malee nama akkasumas asumaan immoo wanti inni isin itti dhaamu wanti inni isin dhaamu inni qabu jechuudha karaa rabbiin nama mul'isu akkasuma hundi keessan ol gorfadhaa malee karaarratti karaan taan irratti gorsu dhiisa karaa karooran taan irratti gorfachuu dhiisa sababni ani akkana ta'e ati akkas ta'een yoo ka'ate asaamni kan keessan waan badata fakkeenya fudhatama malta jireenya isaa abadan kan tolaatee jireenya hanga keessatti qonna itti godhuu qabdu maal ta'e fakkaate sammuu namaatiin hin deemini adeemsa namaatiin hin deemini hiriyaa feete qabaadhu waan feete qabaadhu hiriyaa miti obboleewwan maatii garaa hin tolchee dhalatti sammuu isaa yaadni isaa tokko ta'uu hin danda'u maaliif oolu kamiinuu garaagarummaa qabu adeemsi kiyyaa fi adeemsi nama tokko jechuu abadan hin danda'u. Laakiin waan itti godhuu qabdu maaliif adeemsa sammuu kanneen hin eeggatu fooyyeffachuu akka itti dalagaa isaa hin dalagadha dalagaa waan fedhe hin dalagadha jireenya keessatti fooyyeffate yoo itti ofitti amantummaa qabaatte laakiin immoo yoo itti ofitti amantummaa qabaanne kararraa maquu yoo barbaadde maal ta'a deemta kararra gorsummaan nama kamiitu tokko miti gorsi miti gorsi miti wanni fedhe yoo gorsi namni nama gorsa sirbi onlayni kanaan nama gorsu meeqa ka jireenya keekii fooyyeffadhu jedhee kasi gorsu meeqa waan manaa baateef san beeki jedhee kan nama gorsu meeqa baay'eetu jira kanaafuu immoo adeemsa sammuu kan keetii fi jireenya keekii keessatti kararraa maquu yoo barbaanne waan eegde deemu kumaan waan itti dhaabbate irratti milkaa'in milkaa'in itti tattaafate san awwaalan dhiisuu qabu irra karaa qabu maal taata jireenya kee itti siif fooyyaa deema malee irratti si argaa gorsa namaatiin hin deemin ilaalcha namaatiin hin deemin kararraa maqamu jettee ofitti amantummaa qabaate wanni hanga godhatan akka deemu ta'e arraba maqamu bas ajumaatuun ofitti amantummaa qabaan rabbi bakka jirtu fayyaa sana jira haasaa keessa maalirree kunniin kanarraa maqamanii jiranii kan akka mataa kiyyaasitti irraa fudhatan qabu uummataafis bu'aan buusan biyyaafis bu'aan buusan kasaaraa jechuun uummanni akka nama kan hunda jedhaan turu laakiin ni jiran namoonni tokko tokko arraban taanii arraba abbaa arraba haadhaa baay'inni irra hedduu kana kana wal arabsa kunniin kanarraa maqamanii jiranii ilaalaa namoonni tokko tokko mee ilaalla jiraan afaan keenya dubbatu lakiin gosi hunda laakiin kan biyyaa jira uummataa fi yaadus jira akkasuma kan jira jiru illee immoo ani immoo kanaarraa miti wanni dubbatu fakkeenya isin godhe maleedha laakiin kanaarraa miti.
karoora itti hojjetattee waan itti kaate san akkasitti irraa baasuuf jechuudha. Borcuu osoo hin taane hojjettee. Okay, akkas osoo hin taane karaa kanaan yoo irra deemtee sababa laafa yoo ta'u illee aan dhumaan dhumatee sababa biqiltuu kun eegalee eegalee jechaa yoo ta'u fakkii jechuun ifa dhiyaatu. Sumaanuun bajaajii turte gaarii isiniin jedha akka sagalee isaanii irratti dheeressaa ni beekaa sagalee keessaa hanga dhumaa.